Harka nama maruun hin jirtu, islaamummaan tiyya hin hayyamtu waan akkanaa tatana. Takka islaamummaa keessatti nama sagaggaalummaa dalage ayata rajmii namarratti raawwatuun hin jirtu, islaamummaan tiyya hin ajajju. Lamaanuma tanarraa Hin dhageenya iyyee. naa gaggaafadhu. Baarakallaahu. Tole iyyee. Tole. Tole, dhageesse ayyaamsa. Dhageettiin jira. Hogguta akka gad deebise isa gad deebise abummaa ol baase. Rakkoon qabu. Deebise. Haa ta'u, haa ta'u, dhiisi. Rakkoon qaba isheen. Obsi, obsi. Waliin deebisaa oolu. Laali. Qoistaa Jamal qo'a waliin isin deebisa. Laala, it's okay. Ayata qur'aanaatti hin amanuu jee, qur'aana kana kabra. Ati mi'uutu manaa qabadhu, gaamma gaafii teenaaf abummaazii waliin haasa'a. Duraan durse wanni tun ayata qur'aanaati moo ayata qur'aanaatiitti dura asaana? Ayata quraanaati. Ayata qur'aanaati rabbi biraa buufame. Ayyee. Suuraan lachuu tanni haasawaa jiru ayata qur'aanaati. Takka. Yoo mirqaanaan haasawaa jiraate, ani takkaa qur'aanni qur'aanaa miti hin jenne. Obsi, gaaffii na gaafatte harka lulini obsi. Qoy, qoy, anuu lamaan si Obsi gaafadha. gaafadha. Mahmud, qoy. Ajoo gaafata. Yoonii fi gartee akkaataa qur'aanni hiika isaa keessatti waan san keessatti akka biraa hiikkata jee malee, qur'aanni qur'aanaa miti jechuun waan jiruu miti. Duraan dursee jara keenya wanni beekuu qabnu. Qur'aana kana beeki, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam osoo inni hiikee hiika qur'aanaa kana namni tokko itti diduu hin danda'u. Li'annoo maaliif jennaan, afaan isaarraa hiikee dabarse. Mufassiroonni aaraa'aan isaanii wal dhaba. Sii galee? Ayata amma obboleessi keenya hin fudhatu jee kana, takka السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما نكالا من الله والله عزيز حكيم. Abu Mu'aaz, ayanni itti aanu maal jedha? Ayatuma itti aanu naa dubbisi hadaraa. Ayanni wal hiikaa deema beeyta. Amma laal, إن الذين suuraa Baqraadha. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Biraa dhiisii, kana fassare kaa gaara keessan. Aboon Qoy, qoy. haasawa meenurraa us kaasaa. Jechuun ma eegsa anuu kallattuma kanumaaf deema, qoy. Jamaal Abshir, kan nyamaa abshir. baalagee Mee taataati, nama guddaadha. Suuta jedhaa Hin jiran wanni banatin waan kaanu jedhina. jala. Suuta. Hamza, waan gootuuf bira Maali kooti kanuma namtichi? ayuma kana. Ani taraate Kanuma. tumaa hin bananne yoo ofirraa usee inni. No, Hamza, isumaan naa gaafadhu jee miti, akka moderator jidduu. Kanaa miti Jidduu galee hummaa beekta. haasawa darastichi jala jiru kun. Ah, Jamaal no, Aliyyi banattina. Okay, anaas Ayya, abshir. Yoo Jamaal amma arraba booda danda'an. Jamaal dubbate mana Abshir. kiyya banadheetii Jamaal. waliin dhufna maamma Okay, bayaan. Rabbiin Ustaadninis Okay, suuruma Abu isaati. Muwaazis mana Hin isaa haa banatu, hin banatu. banatu. Dhagee, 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 amma lawwaaniin isinii Bakka amma Rabbiin seera seera dheetan jira Obsi, akka inni hin obsi bananne boo, Rabbiin beekuuti tinaa obsi. Abu Muwaaz yoo Banate amma booda banate. gabbuusaa rakkoo hin qabu. Jamaaluma gabbuuftanii. Yoo amma Abshir, booda abshir. banateen jee mana Hin banatu, banadhu hin banatu. atiisi Qoy, qoy. nu jidduu Hin taata banatu mana Hamza, banadhu, abshir. inninis kana banata. Haasawaa Waan deeqaa tokko lama irraa fidna. dhaga'uun Deeqaa fedhu. takkattuu hin fidnaa bara. Deeqaa nu dheeressitanii bara. Yes. Deeqaa nu Ayatuma dheeressitanii. mmee gartee waa'ee harka muraa kana ayatatti aantu naa dubbise Abu Muwaaz, yoo quraanni si bira jiraate. Beeka ni banna achirraa jechuun uummatni isaa laalanii isinii waan ni baasa. Okay. Hin mul'atu. Okay, ayya. Tole, ni mul'ata lakke. Ni mul'ata. Ayanni ayata itti aanu walii haa beekaa yeroo hunda. Uumaa lachuu hin Qur'aanni fidna ayya. yaa hunda hiikaa deemna. Tole, dhaabbadhu, akkasumatti anis banadheen ture. Hayyee. السارق والسارقة. Islaamummaan tun heeraa fi seera qabdi jara keenya. Heeraa fi seera isiidha. Hamza, amma aayee hiikaa. Seera siif Eeg deemna. eeg eeg. Ayumattiin si deemu jira bara. Heeraa Jechuun fi akkuma seerri jedhe isiidha ittiin daballu. kanuu himu qur'aana. Na'am. Seeruma kunuu. السارق hattichaa fi Kadhiiraa hayyee. والسارقة hattittii فاقطعوا أيديهما harka isaanii muraa. Haa ofigaa. Faqxacuu aydiyahumaa Jazaa'an jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allaahi wallaahu aziizun hakiim. Kun ammoo galata waan isaan dalaganiiti. Allahan ammoo jabaadha ogeessaasi. Itti aanee maal jaa? Nakaalani kana maali jaani dhiifama. Obsi mee Nakaala. Nakaalani hamza. obsi obsi Nakaalani nu fassara ishee. Obsi maama bayaan anaa afaan ittiin qaqqabini. Faman taaba jaa. Namni tawbatee jaa. Obboleeyyan qaceelloo wanni isin naa laaluu qabdan. Namni eegaa harka murame. Nakaalaa ibbira akkam kun dhiifama abuumaas dhiifama. Wani nammaa ikki banadhuuf nakaalaa fassari jaani. Yaa yaa Aanni jechuun si aayaa bar anuu ilaaluun jira aayaa ni jechuun nin qaba tafsiraa siif dura yes okay. Tole. Itti fufi Hamza. Ayyee. Obsi akkasumatti na obsi. ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليهم. Okay. Ni mul'adhaame? Don't disturb irraan firraa kaaya dhiifama. Tole. Nakaalan min Allaahi wallaahu aziizun hakiim. Nakaalan jechuun adabbii jechuudha. Min Allaahi rabbi biraa taate wallaahu Allahan aziizu jabaadha hakiimu ogeessa. Adabbiin rabbi biraa isaanii kennamte tun ta bakka tanatti muraa ja'amtu tun laata dhiiroo batriirraa haasa'u jirti. Muraa harkaa qut godhuurraa haasa'u jirti. Yoo qut godhuurraa ka haasoytu taate nama takka eega harkarraa muran tawbaan isaa jirtu eessa jirti? Aanni itti aanu maal je'ee fida? Faman taaba namni Aayaa tawbate. kun abuumaas dhiifama laa. Nakaalan nuuf hin sirroon. Aboon afaan hin haasa'in kaa. Dubaree abu Boodaruma dubaree abuumaas jechuudha. seeraan nu fassari jaani egaa abuumaas wayi. Nakaalan Nakaalan afaan jechuun Oromootitti Hamza adabbii afaan Oromootitti adabbii qixaaxa jiilcha maali afaan Oromootitti nakaalan jechuun? Adabbii nakaalan jecha juu barbaadde maamma bayaan adabbii rabbi biraa taate min Allaahi rabbi biraa taate siin jechuu Muraa jira bara. jedhe gaa kanaafuu harka irraa muraa jedhe gaa muruun Obsi nurraasa. Ajaj Aboo akkamii haasawina duba nu afaan haasa'u jirti nu gaafatteeti. Inni yaada isaa Ustaaz fixatu achi Maamma booda bayaan isin obsa. Na gaafatee na ifii deebisaasa. Fix jechuun haa fixu achi booda ajajuma kana waan Fixadhu rabbiitiin ayyee. Ajajni rabbii kun ni raawwatama Anaaf raawwatu fixa naasii tanaaf qaba mansuuqaa itti deebina inshallah. Fix obsi ayyee. dhaabbadhu. Nakaalan min Allaahi adabbii rabbi biraa taate. Amma qaxcii tana yoo fuuneetu malakkii harka kana muraa kan jennu taate namicha shilingii hatees hate ja'ama. Namichi miliyoona hatees hate ja'ama. Lachuu harkaan murama. Quban jennee beeka. Lachuu harkaan Hamza murama. aayaa itti aanu fassari fassari fixi fixi aayuma Obsi. fassari ittiin dabalin. Haya faman taaba namni tawbate maalirraa badii balleeyse sanirraa hannuna hannarraa jechuu min ba'di zulmihi zulmii isaatiin boodatti eega zulmii dalage wa aslaha tolche fa inna allaha yatuubu alayhi rabbiin isarratti tawbaa deebi'aa jedhe. Fixee. Inna allaha ghafuurun rahiim allahan ghafuurun rahiimii jedha eega harkisi murame booda ghafuurun rahiimii jechuun isaa dhufte aayanni kun. Okay. Naabsi naabsi nin fixadha Abu Muaz. Aayanni Ayyee. kuni tawbaadhaanii xumure. Aayanni tawbaan xumuru immoo muraan asii kun harka muruudha akkasitti harka qad goonee as keenyee ka shilingii hatees harkuma murra ka dhibba hatees harkuma murra yoo kan jennu taate Hin waan jedhamne deemsi akkas hin isaatii jedhu. miti. Sii galee? Addiin Tanaafuu ilaallata yaa. naabsi naabsi. Saraqa jechuun hate jechuudha. Saariq jechuun ammoo hatticha. Hattichi shilingii hatus hattichumaa beeka. Miliyoona hatus hattichumaa beeka. Hattuun hattuudha. Tana keessatti muraa jechuun kun laata dhiiroo harka muraa jechuudha. Faqxacuu aydiyahumaa aayanni jedhu kun. Sii galee? Dhume? Faqxacuu aydiyahumaa aayanni jedhu kuni harka isaanii muraa jechutti nu qaceelcha. Jara keenya an akkamittiin isinii hiika qaceelloo dhageeffadha. Harka muruu jechuun namicha san adabbii fuutee mana hidhaa neeyxee gaafa mana hidhaatii inni bahe raasammaan itti gootee akka inni dalagatu godhuudha. Si galee? Hattummaarraa harka muruu jechuun namicha kana akka inni hin hanne isa godhuudha malee harka isaa kana os baasanii qut godhuu jechuudhaa miti. Egaa harka muruun harka muruu taate. Inna Allaha ghafuurun rahiimiin aayanni boodarra dhufuu hin qabdu sii galee. Kuni waan zaahira lafa taa'u tana tanaaniin bira kuta. Okay, bareeda. Ramadaattiin sii dabala. Ayuma, kami ayuma kana xumuraa qoy dura. Hedduminaami. Assaariqu wassaariqu wassaariqatu. Faqxa'uu. Jara kanarraa jechuun Faqxa'uu muraa. maal muraa jedhe? Yes. Maal muraa jedhe? Jechi muraa ja'amu jechi muraa ja'amu Qur'aana keessatti gaafa dhufu laata dhiiroo muraa qofatti Asumaan bara hiikamaa jechuun wanni gaafa jedhu waan naaf kana si aayaa gaamumaas kanatti na afaan gaafatte akka abii bara tafsiira naaf fasa. la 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 Afaanii kanaan deebistu bara. waan takkan si hima. Aayaa tafassarte fitte bara amma keenyaa bar gaafiin ati Obsi. fassarte fitte. Mana hidhaa geessuudhaa jette amma akka fassare mana hidhaa geessuu malee harka muruu Ani miti jette. harka muruu mitiin isiniin jedhe. Kuni sii jee moo quraanaa jee? Thank you. Faquxi'a daabiru lqawm hoggaa jennu maal jechuudha? Sanii jechuun sanii jiru aayaa harka muraa Haya, hannaa kanarra naafsi, jira Hamza. naafsi Abu Maas kiyya naafsi. Siifin fixadhee keessaa ba'a. An himuun narra jira malee fudhachiisuun narra hin jirtu. Akkasi. Aayata biraa keessatti Allahan subhaanahu wa ta'ala wayaqxacuuna Maa amara Allahu bihi an yuusa. maa amara Allahu bihi an Sanii yuusa. jiru. Hin mura jechuun Naafsi gaa naafsi. Nin sanis fixadha, naa nin gala fixadha tafsiiras habibi. ka Hamza bara. Nin fixadha naafsi naafsi. Laa ilaaha. Ani gaafii akka sammuu teessan keessa jirutti isinii deebisuudhaa miti. Laa Wayaqxacuuna ni muranii jee Hamza aayaa biraan waan duraa rabbiin akka dabarsiise ka. isaan Aayaa kana uummata ka baafne kanuma jechuun kiliir goona san Aayaa waa'ee biraatiin wasin kutina firoota muru Ustaaz aayaa Jamaal. biraatii miti. Anuu amma waan biraan Aayaa na ani dhufu bara jira. isiniif himu Aayuma jira kana jara keenya. fassari jaane maal Abshir muraa jeerra jarana nadhiisi nadhiisi aayuma kana anis kaniin qaree tafsiiraan an qaree tafsiira afaan oromooti bahee jirus adda Hamzaan jiru addanatti jira Hamza wassaariqu wassaariqatu ka jedhu faqxa'uu aydiyahumaa gartee dhiirarraa hattuu dubartii taatus hattuu gartee harka muraa kan jedhe eenyu Bar harkattumaa hun qaceelchuun siin jechu jira. aydiyahumaa jechuun maal jechuu tafsiira Harka asuma hoggaa baafna jennu jee harka zaahiratti hin hiikamuun isiniin jechaa jira harka jara biraa keenya. jira kaafuura Amma qaxciini muraan quraana keessa dhufte hundi isiidhaa hattu okay naafsi hattuun gaa. okay Hamza amma fakkeenyaaf hattuu jechuun nama waan namaa saamuumi Yes. Kitaabni kun seera shari'aadhaa miti constitution seera rabbiitii miti nakaala minallahi jennee dubbisnee jirra seera rabbi irraa dhufeemi Adabbii rabbi biraa dhufte jechuudha. Nakaala adabbii jechuun. rabbi irraa dhufte nama gartee rasuulli himee jira alayhi salaam jechuun isaatu hiika akka akka jee walawlaa faaximatu bintu faaximaan tiyya osoo hatte harki ni muramti jedhe so waan jee aayaan qur'aanaa yoo namni waa hate jeneraal godhe hin himne meeqarratti kan rasuulaati maqaa jechuudha nama hate maal godhaa jira Rasuulaatu hime dubbate Abu minallah Maas. Quraanaan sitti sin jechuu jira. Osoo intalti tiyya Faaximaan hattee ni muraarkisi ni mura muraan ooltu jedhe. Waan jedhe aayaa amma dubbanne kana eessarraa eenyu biraa dhufe nakaan aayaan kun. Aayanni Allaha biraa dhufe. Allahan hattuu maal godhaa jedhe. Dhiiraa fi dubartii. Laala amma gaaffii goonu gaafii Akka ta goonuma inni Hamza waan gaafate asirra jiru bira filis. naafsi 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 Abu Muaz gaafii Abu Abbaa wanni Maamma Bayaan gaafate Harka deebise tun murutti amma teeti. hin amanuu naan jedhe hin amanuu naan jedhe ani duraan Naafsi jechuun quraana sanumaan naafsi jedhe. naafsi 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 amma gaafii Maamma Bayaan bira kunnee teetitti haa dabarru. Gaafii san isumaan naa gaafadhu jedhe bira ani isan yoon Hin isin ta'u. godhi isin gadhiise dubbii Tole. torobshaa Hin taati. Haya ta'u. naafsi Gaafii yaadi naafsi ati kanatti biyyee irra dhoofdee bira obsi kututti sin mee dhiisu an. Naaf fassari. Abu Abu Dhaabonni Maas akka fassare gaafii Hamzaan yammaa. fassare Bayaan Muhammad Hamzaan hin fassare fiigini anaatu obsi. waanuma inni fassare tanaan gaafachuu jira aayuma kana anu akkinitti amanu afaan arabiffaa akka jirusitti hattuu fi hattuu dubartiitiif hattuu dhiiraa rabbiin harka isaanii mura kuni jiilcha nakaalan gartee rabbiirraa tahee jedha harka muraa jedhamu hin jedhu quraanni aayaan. Bar zaahirri aayataa abumaa siifin himu jira bar. Zaahirri aayataa wanni itti qaceelchu hamma naafeetitti amma yadullaahi fawqa aydiihim hoggaa jiru Hamza Allahan. Ajandaa Bara biraa adda adda Quraanni quraana wajji hiikamaa jara Bakka keenya biraan maal nu geessaa bara. taatasa? Hamza, Maal okay. fakkeenyan fudhadhee baran tana tanarra siin dinne na Eenyutu dhageeffadhu gaa. okay, eenyutu sahaabota Nabi Muhammad keessaa eenyutu harkaa miti harki muramu jedhe. Naa obsi dura oggu takka gaafii na gaafattee bara. Na afaan hin dubbatin ameen hin fixadha. Hamza Daqiiqaa walii tafsiira qabaa hiiki jennee haa sii kan Hamza deemu. Eegi keenya gaa bara. laal laal Hamza hiiki. laal na gaafatte Abu Muwaaz. Daqiiqaa walii qabaa haasa'uu nan je. Yoo haasa'uu hin dandeenyu bara. Waan daqiiqaatii miti bara. Aayaa sii daqiiqaa sii kan inni Hamza hiiktee aayaa lachuu hiiktee hin finne. Ee bar siifiin itti deemaa gaafii ati na Aayaa gaafatte hiikteen si kana. gaafachuu deemani hiikte fudhadhe hiikte akka jirutti hiikte gartee namni amantaa baas hiikte waan jee shari'aa islaamaa keessa qur'aana irratti aayaan kun ka rabbi irraa dhufe naasikaas ta'u ni ta'e ni shaarame moo jira moo hin jiru hattuu harka muraa jedhe moo hin murinaa jedhe rabbiin. Tole. Hattuu harka muraa jee. Harka muraa jechuun maal Allahu jechuudha naan jiiga. Naa Tanaaf hime harka rakkoon muraa jechuun okay harka yaada kee naa kan nu deemtamoo waan qur'aanaati. eegi gaa qur'aanni osoo kana kadeemu taate rabbiin si wajji jira jaasimi si cina taa'u jira yoo siin jee gaafii baramma. No, himte hiiktee bar harka muraa jaa rabbiin jette afaan Oromoo naa hiikte afaan Arabaa. Dhumatte kan muraa Bar jedhe aayata na muramuma. dhagaye gaa Abu Muwaaz. Wanni haasa'u jirru qur'aana irraa haasa'u jirraa miti. Wanni Ee kana Qur'aan. fakkaatu hedduu jiraan siin jechu jira. Takkaa lamaa miti. Isaanis bakkuma san hin laallaqa. Bakka san ilaala naa obsi gaa qur'aanni waliin deema. Amma fakkeenyaaf warra rahima isaanii muranii No, jira. Rahima no, deemanii aayaa ablee biraatti muranii. achi hin kutin. Aboo nu obsi Ustaaz gaa Abu Muwaaz. haasa'u akkanatti maa Isa okay Akkamitti obsu Muhammad aayaa dhiisi ka tanarraa haasawu achi jira. hin Obsi. kutin. Ustaaz Lala, Muhammad aayaa tana bayaan Abu obsi. Muwaaz maal lala. Aayaa bayaan biraa maal dhaquutti taate hin Lala, jiru. Anuu gama Raabu siin gaa deemuun irra gad dhaabbatee harka akkanatti qad godha aayata kun hiikni isaa akkana je'ee hiikee ni jira yoo hin jee namni tokko kanaaf fidu hin jiru. Taakka. Talamadaati. إن الذين يقطعون ما أمر الله به أن يوصل هجاجو والربين إسان اتأجج سمراني جي مرو خنا قطو مراني وانسا نايما kontekstiidha. Kontekstii aayaati san Hamza. Ee kontekstii waan maaliif achitti waan asitti muranii ta'uu mana dadhaba duuba? murtiitu rabbiin ajaja mana murtiiti. Nabi Muhammadiin murtii kan raawwatu rabbiin ajaja dabarse kan waan Eegiga kan raawwatu Nabi eegiga Muhammad. abumaas nin fixadha nin fixadha beebi fixanneetti tara tara yaala. Amma muraan achi jaamte sani qottoo fidaa muraa jechuudha. Fira keessan qottoo muraa jechuudha. Aanaa keessan hin murinaa walitti gartee wali aanaa keessan hin murinaa jechuun muriinsa gartee waan Lakki an zaayiraa gaafiin kanaa isin miti. gaafadhe abumaas qottoo muraa jechuudha hin jee muraa jaa. Maxxanfadhaa jedhe murinaa. Ee hin muraa hoggaa jiru kana Rileeshin muraan sana rileeshina akkanatti qottoo irra kaayaa jecha muraa jechuudha hin jechi siin jee. achitti fedhe kontekstii aayaan sanii akkanaa miti kanaan tokko miti. Akkamitti Hattuun harka achitti muramti. kontekstii itti fadhee asitti itti fadhuu Ni dide ree? dhiif wal quban qabdu hin dhiiftee firraa fageessite jechuudha. Nama san hin laaltu hin ziyaartu hin gargaartu addaa muramuu sani. Addaa mura disconnect jechuudha. Eeyyoo thank you. Amma So san addaa akkas. muramuu jechuun kun qottoonii Amma mitii jechuudha. harka Akkasiin rabbiin harka naaf si hime kanaaf si harka abumaas harka mure asitti amma. itti deebina. Qottoonii mitii jechuudha wanni kun akkasiin. Yaa. Maaltu nuu kanne kana kontekstii isaati. Akkasiin Kanoo mire kontekstii waan kanaa iyyee. aayatatti aanu dubbisiin jechuun jira bara. Aayaan sanii miti kanuma harka jedhee bar himee bar himee bar. Bara harka jee kunis muraa Okay. jee mire Waan sin naaf jedhe harka aayanni itti aanu maal jaa? Faman Aayat taaba. itti aan tooba san jechuun in general jedha waan hedduu waan baay'ee irraa haasa'a ammi irraa haasa'a sanii. Waan jedhe hattuun Aayanni jenne wali aanti. hattuun maaliin waa hatti Wali Hamza aanti. siif hin Hamza rabbi dhuka aayuma tokkicha kana fin dhabar waan jechuun yaada kiyyaa miti keetii miti ati hin barreessine ummata asiin duraarra yoo laalle malee waan takka waan jiru aayaa kana murtii rabbiiti. Ilmi namaa harkaan waa hataami miila harkaan waa hata amuuma kana jechuun akka itti hatutti ajajni rabbiin dabarse shari'aan tun shari'aa rabbiiti miti aayaa rabbiiti seera rabbiiti biyya lafaa kanarrattu tiktookiin seera rule and regulation qabdi yoo viidiyoon taane maxxanste akkana konsekwensi sirra keeysi rabbiin hattuun yoo waa hatte jedhe hanna waan akkanaan jenne jeneraali yoo birrii hatte makiinaa hatte hattu jechuun in general maqaa waliigalaati ammidha yoo hattuun waa hatte rabbiin keenya quraana keessa nabi muhammadin rabbuusee dhugaarra namni isarra dubbatu hin jiru waman asdaqu minallaahi qiila waman asdaqu minallaahi hadiitha rabbirra namni murtii murteessus hin jiru rabbirra namni seera namaa kaa'us hin jiru seera nama oli caala harka muraa jedhe hidhaan jenne ati hidhaa je'e kan jettu fidde Nabi Muhammad nama hattuu hatee hidhee hin jiru rabbi illee hidhaan jenne. Harki haddiin kun ni muramti muraa jee moo muraan jenne rabbiin aaya kana fudhattama fudhattu. Bar kontekstiin aayanni itti aanu maal jaan siin jechu jira Abu Muaz. Aayata maa adda Aayaa muruu duraatu beekan fixe kaa aayaan duraa fixe achi booda himna jechuun Bar eegaa ta'e aayanni ni to duraa obsigaa aayanni jalqabaa harka muraa je'e dabarsee mire akkasii bar. Ni Akkasii maramu bar. Muramu ayyee. Naa obsigaa aayanni itti aanu tawbaa maaliif fidaa siin jechu jira bar. Of Moo course aayata toobaan hanguma feenu yeroo keessaa hunduma fudhanna. jirtire Ustaad waan Abu hate san Muaz. nin tooba rabbiin dhiifama kadhata. Ustaad Abu Muaz, Hamza Allah bakka tana qofa la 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 wanni inni diidaa jiru. Yes. Ayaan Mee duraadhaa obsigaa Rabbiin saawwa subhaanahu wa namicha ta'ala. nurraa Qoy obsi gaa qaabbulee obsi gaa haasa'u ati jirraatiti. Qoy gaa ati wanni qoy. Rabbumaa dubbatee miti hattuu harka mura. Fixattee Afaan irratti naa deebise rabbii laal dubbatee miti. Akka baalageetti naasoo fixattee. Atuu akka baalagetti naasa'in akka baalagetti siin gaafannani. Kallattiin gaafiti Namicha na anaa. yoo Jarana laalan arraba ani yaa arraba jarana dhiisa maal obboleessa taata? kiyya. Arraba Jarana dhiis. wanti Arraba Kallattiin haasa'u si jirtu gaafadha. bara. dhiisuutiti. Siyaasaan Obboleessa. waliin loltu miidiyaa irra Laal teessee laal laal paartiin Anu akkana nama arraban haasa'u. gaafan. haasofte Mee anu wanni arraba haasoftu hin jiru dubbadheen. obboleessoo. Arraba dubbadheen. Gaafii gaafadhu muut godhadhu. Ha muutiin godhadhu kallattii afaaniin si gaafadhamsa. Rabbumaa dubbatee mitiin ji harka muraa. Naa deebisa afaan irratti kallattiin naa deebisa. Gaafii gaafattee micaljii gaa obseeyyee. Hayyee seen dhaggeeffadhatti fufi. Na afaan hin dubbatin. Okay itti fufi. Aayanni Gaaf qur'aanaa ka asitti haasawamu jiru kun dura kanan siifiti kana naafiti. Kanan si gaafadha. Kiyya kana maaliif beeka? Maama Gaafii bayaan akka yesuus. nama fayyaa qabutti haasofnu kabboleessa. Wassaariqu wassaariqatu asirraa na naasa. Obs anna qaraayisutti hin jirtuutiti haasawuu ni feeta. Naa deebisi. Naa deebisi Hamza. Haasawuu ni feetaa hin jee. Haasawaan hin fedhaa tiyya tana rabbii muraa jeemoo hin jenne. Daf naa deebisi. Muraan bakka tanaa qottoon harka muraa jechuutti hin qajeelchu. Obboleessa kiyya naa deebisi faqta humaa jedhee jeemoo hin jenne hattuu harka muraa. Qottoo murattiin ajajjuun siin jee maal taate mataa Naa keessa fassare qaba. ayaa tana fassare ishee fassare yaa. Haya Wassaariqu. us caljee Haa us. fassara. Fassare ishee as seen dhaggeeffadhu. Wassaariqu hattichaa fi wassaariqatu hattitti faqxacuu aydiyahumaa. Harka isaan lamaanii muraa jee. Akkasii Faqxacuu aydiyahumaa jechuun ayata qur'aana kanaa ta bakka tanaatti dhufte. Boo aaya quraana Boo obsi gaanurraa ish maali wanti Boo sammuu obsi teetinaa nurraa. saawudhiis. Hiikkaatti kan zaahir hiikkaa ishee tana. Faqxa aydiyahuma. Muri hif Maal fassare. bayaan wallaahi Baaba biraan dhaqin. haasawaa yoo kanatti Hamzaa haasawte. baaba biraan dhaqin. Funya qurqurittiin simsiisaa himi. Himina. Asgen. Ijoollee immoo Faqxa aydiyahuma. Faqxa ijoollee aydiyahuma. immoo bira dhaqe. Nageetti boo. Fassare.